جيتو روميا جيتو در عربية كو بغوة كو تاتي بكت ألوتكو عم اللي جيتي جيتو يا روميا كم جرتو هردفتو تاكينيا قبي روميا تور بانكنا هاتاتين كيسوما تاكو قبط ايه انجرا كيسوما كي ينيو isaanum te ofbarsi sudan gar saganta kenya jal qabatti sen tole kisuma kiya fayyatai enyu sin jedu me dawatto takiyan walbari tole charra kanana lachu keti ulfadu sin jettu ndaladda ani makanko tayajila wangila marcos margan jedama akuma kanammo olda wal gargar sawromo ora ke satti misen satayni isalin gargara jiraachu tole fayyatai والدان والغرغار سورومو تبنا فنفنة داكا إيغارة لت أوروميا إمالو دان حواسا كينيا جت بلا بيلاتي في بلا ويرارة بوساتين ميد أماجراني في غرغار سا قد إيطوري مي إمالي كيسا فنفنة دا حاجة إلامو لغا لت أوروميا بيجي غوتي مال فاكاتا توري مي كان راي غلو بيادة إمالي كينيا أكو دميتوغا كالتين كون باية يادسا توري akuma waasa kana keessa jirru nus sana yaadama kaane haa ta'u malee chaalenjii kamiyyuu dhannee keessa gallee ilaaluun dura jiraatanii murteessinee kaane jaala koo wajjiniini gaafa asii kaane konkolaataa minaan konkolaataa fe'isaatti kallattii biraan fe'annee ofii keenyaaf immoo konkolaataatiin socho'uun fudhannee kaane sanbata ganama asii kaane haa ta'u malee karaan walumaa gala nagaa ture akkuma haala biyyattiitti biyyattii rakkina garaa garaa keessa jirti sakatta'iinsi baay'achuudha ala gaafatamuudha ala nuyi karaa seera qabeessa sochoona turre sababiinsa qaama dhimmisaa laallatu waajjira buusaa gonofaa oromiyaarraas xalaa barreeffannee kan dhaabbata wal gargaarsa oromoos xalaa fudhannee kaana wanta ta'eef bulookkoon baay'een jira inni deemsa keetti xinnoo ishee gufuu ta'uu danda'a yeroo si jalaa gubuu danda'a irraa kan hafee rakkinni biraan turre hin hubachiifna yeroo nu hubachiifnu nagaan naqaadhaan immoo nu dabarsu bulookkoo jiru hundumaa irratti kanaaf asii kaanee gaafa sanaa waaqayyo nu gargaaree deemnee dhannee najjoo bullee najjooti baanee immoo sanbata isaa dilbata isaa akkuma kanaa ganamaan imala keenyatti fufnee deemnee gara yeroo laaqanaatti bigii geenyee egaa oromiyaa keessaa baatee daabbusiin gaafa ce'eetu beneeshaangul seentaa beneeshaangul ergii seenne booda magaalaa baambasii jedhamtu irraati gara deebite gara oromiyaatti yookiin immoo gara beekiitti maquudhaaf yeroo jettu xinnoo ishee haalli daandii yeroo jedhu manca'uudha ala yookiin immoo caccabuudha ala rakkinni biraan jiru walumaa gala haala bareedaadhaan karaan keenya nuun milkaa'ee deemnee yeroo laaqanaatti guyyaa dilbataa sana magaalaa beekii geenyee beekiitti qaama dhimmisaa laallatu itti deebina isatti gaaffiin kiyya itti aanee siif dhiyeessu kanumaan kan walqabatudha. Maaliifan gaaffii kana sii kaasuu barbaade keessattuu dhaabbileen miti mootummaa keessa waldaa gargaarsa adda addaa irra hojjetanii yeroo adda addaa wanni isaan irraa dhagahamu keessattuu mootummaan illee waan kana irratti yeroo hedduu yaadanii laatu haalli nageenya naannoo lixa oromiyaa keessa jiru waldaaleen gargaarsaa adda addaa akka isaanii dhaqanii gargaarsa hin goonee fi dhiibbaa godheeraa jedhu isin garuu kana cabsitanii keessa dabarfattaniiti kan isin dhaxxanii hawaasa sana gargaaruu dandeessan mee muuxannoo argatte irra dhaabbadhuuti dhaamsa akkamiidha laattaaf namootaaf tole fayyaate gaaffii bareedaa kaafte gaafa asii mari'anne jaala koo wajjiniini waan lama murteessine maaliidha tokko waa'ee daandii kanaa cabsinee dhannee aarsaa ofii keenyaaf dura baasuun irra jiraatu cabsinee dhannee deemuun akka danda'amu hawaasa addunyaatti mul'isuun irra jiraata dhaqanii saba kana gargaaruun akka danda'amu dhannee mul'isuun irra jiraata inni jedhu murtoo keenya ture tarii karaatti yoo rakkinni nu mudates rakkina kamiyyuu keessumsiisuudhaaf of amansiifnee sammuu keenya qopheessinee kaane inni lammaffaan al tokko tokko wanti miidiyaa hawaasaa irra oolu yookiin arboonfama yookiin immoo gadi bu'ama so haala rakkina hawaasi sun keessa jiru dhannee ijaan ilaallee suuraa viidiyoo fudhannee sagaleedhaanis uummata haala uummati sun keessa jiru waraabnee deebinee dhufnee addunyaan gahuun irra jiraata inneema ofitti murteessine kanaafiyyuu inni nu yaaddaa adeemne baay'eensaa harka 100 keessaati harki 80 ol irra caalaa soba akka ta'e hubannee dhufne nu sababiinsa maaliifi waan deemtuuf hubachiifte namni maaliif deemta jedhu hin jiru
يور أبني كونكولاتا أبى تشيني سكتة أجره بناتة اللي دكتور ساب ديمن نجافة على تجارسي إنه إيفن كونكولاتا تين ديمن الدواء فوني ديما توري نجافة تو إنه الدواء ما ليه يورين الدواء إنه هي كاني لالو في اللي يالين قرن طرنا أكاير إنه بيبر سطرنا دهون دماتي تسوورا ناس تي كامين أجينيا كامي يو حواسيس سمنا مغاري ران كلاتي متجارسي أنا قال نك جلاني تو سمنا مغاري ران خران أجيلا أنا من كامي يو ركي ماليف ديم تا ندم تو ندبرتو لأنهم يباهم منجرو سنة ملكوفني رأيتوا سنة جابسنا را كنا فولو اللي سوشيال ميديا مرة قفجرة مالي لفرتني نامني هواسا كنا ديجارو بربادو هواسا كنا غرغارو بربادو يوم رنود عن أكاكي سان كنا أسي كي ديمي غرغارو ندن دا داندين حقا جيت أمو كنا ركو ننجرو يتشو داندين سنگارا مغارا رتو سنگان كي سمسي فهمتا سريك أبت غلغل مسا عدي سدي تيو ديم تي ملمات تيو ديم تي نامني ماليف ديم تا أتين نور أسي انجرو انجرو أكما سيرا بيجت تتمو داندين ريرو ديم تورا كاين يوم ماغر سيفتا لفا ديم تغافة تمتا سانا إبسي تافي ibanu ratige gesani nam le rokisen juru enyu yonade me da ke hawasa sana gargare de bu karan dawul anne agarre mirkane sene de bener acci wan kamdu la manke nyu murte sene ma demne garu mo simatam ne mati anne gargare de bene wanta de nu yura gara acci da kan gargare ni de bu nakadan da tole fayate beki genye tu abbanir dubati de bene me halli simanna gafa datta ne ci gesani qamulen motum ma sa taw namun hawasni nano sana akitti sin simatan mal fakkat tol fayate gaakum sinje de jalqam wagaa fasi kanu dabata ayyama qabuda sadarka motummaat sadarka federalat ayyama babate socho waldanga golgargar so oromo yero socho mo ya hala yero borana tisochi te irati kae motumman oromiya mo kalatti kae qaba tokko namni unfa lafa kae ma qente ti suura matan se akka gargar so litti qabu ndende nyela mafam mo gargar sa yero gesu caasaa buusaa gonofaa keessa darbuun akka dirqama ta'ee kallattii kaa'ee tureenis sanarratti hundoofne karaa waajjira keenya xalaa deeggarsaa fudhanne qabna buusaa gonofaatiin immoo maal fuune akka dhannu maaliif akka deemnu xalaa deeggarsaa fudhannee deemne wanta ta'eef namooti addanaati dhimmisa isaan ilaallatu dursanii bilbilanii achitti dhannee akka gargaarsa geessisaa dhannu akka namoonni nu simataniif odeeffannoo laatamee ture kanaaf guyyaa dilbataa waajjirillee banaan taanetti dhaabbati buusaa gonofaa aanaa beekii ani itti gaafatamaan as jira namanni bakka nu buusee dhaabbattee nu eegaa turte itti gaafatamaan hawaasummaa aanaa beekiis dhaabbatee nu eegaa ture akkuma kanallee immoo namoonni dhimma isaanii deeggarsa keenyaaf gammachuma gaarii qaban makaaniisus jalatti namoonni hojii hojjetan daaskii keessallee namoonni jiranii dhaabbatanii nu eegaa turanii akkuma magaalaa sana galleen simannaa nu godhanii laaqanayyuu nu affeeranii sana booddi gara qaama dhimmisa ilaallatu itti aanaa bulchiisa aanaatti dhannee waan dhufneef maal finnee akka dhufneef attamitti deeggarsa sana ilaachuun akka irra jiraatu guyyaa dilbataa sana yeroo nu laatanii wajjin mari'anneetu haala mijeessinee jechuudha iddootti minaan buufannu attamitti raabsuun akka jiraatullee isaan ijin mari'anneeti kan hojii sana raawwannee kanaaf simannaa magaariitu nu godhame. Kallattiidha nama garuma dhimma marii keenyaattiin ce'a keessattuu suur sagaleedhaan viidiyoo waraabamee fuulbarruu. ora fi sagaleble summa oromo rajru akkan argetti bufata fayya kesetti hala bay ulfata ta'en yero namoni bakicis challe hanqate la farraci san arganture isa sana muati ijaketi nagarte abatte yero namota sana wajjin marigotu yero isanin gafif debi sani fille gotu argine me halli ati argite summa alfakata isa kana minaifsi fayya ta ibsa amma kana wanu ma asau dande su fafane nipsu na marakisa sababiinsa nuyi baay'ee keessi keenya cabee gaddine otuu dhaabannee namoota asofsiifnee hiriyyaan kun viidiyoo fudhachaa jiru haati mucaan harkatti duute yeroon siin jedhu qoricha bookee buusaa siriippii tokko dhabde jechuudha waan biyya bakkeetti dhufu waan riifirii barbaadu waan biraa barbaadu miti biyya nagaa keessatti qoricha bookee buusaa siriippii tokko addana magaalaa Finfinneeti qarshii 130 gurgurama achi daldaltoonni baay'eetti dabalanii booddee ibsuu hin danda'a qarshii ol ka'aadhaan gurguratu kana dhabdeetu utuu nu dhaabannee waraabaa jirru boleessi koo jaallatan qaqqabee ilaaleera haadha harkatti duute mucaan kuni baay'ee gaddinee baane walumaa gala ibsuun si rakkisa maatiin tokko nama 10 qabu keessaati nama 8 ciibsee gidduu ta'a maanguddoon tokko nama 8 yeroo wallaantu. bookeen buusaa sammuu keessa nama litti haasaa nama jijjiirsifti dafqisiifti mataa dhukkubbii qaba dudda kutaa qaba nyaataa qaba haati manaan iyyiti ijoolleen iyyiti kana gidduu dhaabatee namni tokko nama 8 yeroo wallaanu
namni kana dhaggeeffachaa jiru yookiin immoo yeroo achi dhaabattee ilaaltu sammuu keetu si dhukkuba. Abbaan manaa tokko haadha manaa ijoollee nama sadii siree tokko irra ciibsa. Suuraa sana irratti argitee itti dhimma yaada. Inni kaan immoo ciraasaa yoo lafa ciisudha. Bee lafa ciisaa siree wal hanqatee jechuudha. Hospitaala Biggii keessatti itti gaafatamaa haasofsiifnee turre tarii yeroo biraa ammas fuula kan horaa irratti gadhiisuu dandeenya. Lafa itti nyaati dhukkufataadhaaf hojjetaaf qophaa'ullee. Almost amma nyaata dhaabanii nyaata hojjetaafis dhukkufataafis qopheessuu dhaabanii iddoo ciisichaa godhaniiru. Sunuu walan kaakee walumaa galaa namni walirra ciciisaa jira. Kansi gaddisiisu gaa walirra ciciisaa duwwaa otoo hin ta'in achi ciisee dawaan argatu. Tajaajila gahaan argatu. Walitti bu'iinsaa yeroo garaa garaa ta'e irraan kan ka'e ogeessonni fayyaa baay'een baqatanii bakka jijjiirrataniiru. Namoota of laata muraasatu tajaajila laachaa jiru. Walitti bu'iinsa ta'e sanarraan kallattii kamiin yoo ta'u meeshaan barbaachisaan achi keessaa saamameera. Meeshaa ittiin yaalii ga'aa namootaaf laatan hin qabanii akkuma achirratti ibsu yaalee gilukoosiin hin jiru. Namni gaggabee dhiigisa barbaachisu jiraatellee asoosaadhaati kiiloomeetirii 100 wayii deemameetu dhiigi dhufa. Kanaaf walumaa gala ibsuun isin rakkisa akkaataa itti hawaasi keenya keessa jiru akkaataan itti sirrii ta'aa jiru rakkinni isa mudate suni afaaniin ibsuun isin rakkisa baay'ee ulfaataadha. Fayyaate miira keessa nama seensisa dhugaadhumatti wanni ati naa kaasaa turte. Mee achuma keessa haatu sanarraan ba'een waa'ee gulukoosiin hin jiru dhiigni hin jiru naan jettee kana isuma irratti si deebisa. Viidiyoo sanarraa kan argetti manni yookiin hospitaalli sunuyyuu baankii yookiin bakka dhiigatti kuusanu hin qabu yoollee. Namni rakkate achi akka fidanii dubbachaa turte sanarratti hospitaalli sun bakka dhiiga kuusanu dhabeeti moo dhiiguma dhabameeti moo tajaajilli elektirikii waan sanaaf gahaa ta'e dhabamuudha moo maaliidha siin jedhamee warra itti gaafatamtoota hospitaalaa wajjin gaafatteetta yoo ta'e yoo isaanii wajjin mari'atteetta ta'e rakkoon hir'ina dhiigaa baankii qabaachuu dhabuu suni maalirraa hospitaala sana mudate yoo isaaniin gaafatteetta ta'e hordoftoota keenyaaf utuu ibsite kana. Tarii kana kaasee hin ture hoggansa achi jiruufi maaliidha inni sulma saayyuu hospitaalli sun hin qabu ture. Sirma isaa kan qabu ture maal jedhee yeroo rakkinni kun isaan mudatu namoota tola ooltummaadhaan dhiiga namaaf laachuu fedhii qabanii fi danda'an waamanii dhiiga waraabaniiru. Dhiiga waraaban sana garuu achi ka'anii ittiin uummata tajaajilu waan hin dandeenye keessatti ergatanii kaawwatu osoo isaatti ergataniitu kaawwatu nuu kaa'aa jiran jechuudha. So ergi namni dhukkufatee dhiiga barbaadu argameeti immoo dhaqanii silaa osoo isaatti fidu. Isuma iyyuu waraabanii ofii isaaniif osoo isaa kaawwatan sana iyyuu. Dhaqanii akka achees fidan ittiin uummata hin tajaajilleef immoo hospitaalli guddaan mana ga'u kun ambulaansii hin qabu. Walumaa gala ambulaansiin jiru gubateera kan jedhanii saamameera kanaaf ambulaansii ittiin hawaasa tajaajilullee hin qabu. Uummata sana yeroo ilaaltu akkuma salasiin jedhee qoricha addanaati qarshii 120-130 gurguramu achiiti 1200 bitata. 1200 bitata. Egaa afgaaffin jaraajjiin godhe irratti akkuma ilaaltetti uummati kun. Waan lafa isaarra jiru minaan reefa biqilaa jiru ocholoonii bisingaa boqqolloo ijaan godhataaf hin godhatu isaa illee tun beekin maasii irratti baala isaa gurguree ittiin of wallaanaa jira waan ittiin wallaanaa mul'ate sangaa isaa gurguree fixeeraa harree isaa gurguree fixeeraa ameessa isaa gurguree fixeeraa oolaa isaa reettii isaa gurguree fixeeraa maal gurguraa jiraa maasii isaa irratti abboota qabeenyaatti minaan isaa gurguraa jira walumaa gala sadarkaa kanarra ga'eetu ammallee haala kana keessa otuu jiru. Dirmannaa gahaa argachaa jiru ammallee inni sitti haasa'aa jiru magaalaa aanatti magaalaa Biggii keessa hospitaala Biggiiti kun kan ta'aa jiru gaafa hospitaala Biggii keessaa baanee nuyi murteessinee bakkuma siin jedhe deemsa deemne sababiin isaa qoricha fuunee dhannees qaama mootummaatti ilaanne nuyi qaama mootummaa mallatteessinne akka achi hin geenye nagaa ergi fudhanne booda numa turaabsaa isin ilaallatu inni so qoricha fuunee konkolaataa ittiin deemneenii lafa namni dhaquullee yaaddoo iddoo guunfeedhamu. Qaamni mootummaa illee dhaquu hin dandeenye ijoolleen namni lama namni sadii aarsaa of godhanii achi buufata fayyaa jiran jiru jennaan inni annaa inni murteessine akka hojjarraa obboleettii tokkochi keessaa arganne karaa isiin agarsiisa kan nuun jettu fuunee dhanne gaafa dhannu yaaddoon uummataa dhukkuba isaa sammaa miti dhukkuba kanatti illee yoo fayyee jiraate ji'a tokko booddee beelatu nu mudata ji'a lama booddee beelatu nu mul'ata sababiin isaa maasii irratti midhaan isaa gurgureera midhaanni maasii isaa irra jiru kan eenyuuti. Kan abbaa qabeenyaati. Isa gurguree fide sanammoo midhaan maasii irraa gurguree fide sanammoo maal gochaa jiraa faarmaasii dhuunfaarraatii gatii mi'aadhaan ittiin qoricha bitachaa wallaanamaa jira. Jaarsi tokko maal naan jedhee sangaa gurguree ijoollee nama saddeeti
hospitalas buufata fayyaatiis yeroo argachuu tajaajila argachuu waan hin dandeenye ijoolleen argatti waan gaggabdeef nama dhuunfaa tokko biratti geessee birrii 8200 limmoo waraansise galanii garuu guyyaa 3 booddee 8 dhuunfatan sammuu qotee bulaatiin maal naan jira jaarsi suni ijoollee koo bishaan waraanaan fakkaata limmoon sun kan isaan waraanaan bishaan malee bookeen buusaa limmoo irraa haftee miti ogeessonni fayyaa bishaan waraananiiti kan ijoolleen koo guyyaa 3 booddee deebitee dhuunfatte isa hospitaala dhuunfaa tokko immoo faarmaasii dhuunfaatti. Kanilika dhuunfaatti qarshii masii baasee wal laansee lammaffaa immoo deebisee ijoollee masan hospitaala ciibsee jira jechuudha buufata fayyaa ciibsee jira walumaa gala hin ulfaate akka tursiisu nama rakkisa kana fakkaata gaa haalli inni keessa jiru dubartoota ulfatu namni yaalii geggeesse kanas fayyada qoricha busaa kana fudhatte mucaan kee garaa keessatti akkas jedhee miidhama jedhee namni itti waan hin jirreef faarmaasii dhuunfaa irraa dhaqanii qoricha bookee busaa bitataniitu qoricha bookee busaa immoo baay'ee ulfaataa wanta ta'eef mucaan garaatti duute haatis duukaa duuti. Sadarkaa kana jiraa jechuudha. Gaaffiin kiyya itti aanullee sanaan kan wal qabatu ture dawaa akkas fudhatanii ulfii kanarraa bahaa jiru hedduudha. Namoonni hedduun sababa kanaan du'aniiru dubartiin ulfaa lubbuu kan dhabdetu jirti jedhee viidiyoo sanarratti kan inni argaa ture atillee hangaa si gaafachuuf kan hin ture na kaaste. Mee waan kaname xiqqoo ishee bal'isiitii naa ibsi. Maaltu jira akkuma siin jedhee ogeessi fayyaa baqateera. Inni humna qabu baqateera ammi saba isaanii faarsaa baasuu barbaadan immoo turaniiru ammi jiran iyyuu eessa jiru baay'een isaanii magaalaa irra jiru baadiyyaa dhaquun barbaadan dhimma nageenyaa ijoo walqabateeti baadiyyaa dhaquun barbaadanii kanaaf iyyuu maaltu ta'a gaafa dhukkuffatan ogeessa fayyaa wajjin hin naqanii mari'atanii kallattiin laatamee fi qoricha kana akkasitti fudhadhu akkasitti mucaa keef kana akkasitti kunuunsa ta'a garaa kee keessatti yookiin yoo kana fudhatte si wayyaa yoo kana dhiifte si wayyaa fakkeenyaaf qoricha ati liqimsituu fi limmoota waraanatti walii gargari effektiinni mucaa garaa keessa jiru irratti qabu kana eenyutu beekaa ogeessa fayyaaf beeka odeeffannoo kana immoo yoo margatu odeessa fayyaa bira dhaqanii ergi teesti godhamee dhiigi isaanii ilaalamee sadarkaan dhukkuba isaanii baramee boodati qorichi isaanii barbaachisuudha ogeessa fayyaatu murteesse kana fudhatta. Ijammasi fudhattaa dhiqiniin itti gaafa sardaman dhuunfaa irraa kan bitatu faarmaasii dhuunfaa irraa faarmaasiin dhuunfaa immoo akka magaalaa guddatee meerre ogeessi fayyaa sakamtu si ajajee meerre waraqaan ittiin si ajajameen jedhu waanuma isheen gaafatte itti gurgura kan mataa bo'uus jennaa waamatti dhagaame itti gurguraa kan maalii jennaa waamatti dhagaame itti gurgura soo dhukkuffachaa jirti wanta ta'eef busaadhaa yeroo namaa allaatti wanta ta'eef dhaqqee bitatti sun maal godheera dhaqee qorichi bookee busaa sun mucaa garaa keetti ajjeeseera gaafa mucaa garaa keetti ajjeesu dubartiin kun ammas. Yeroo mucaan garaa keessatti du'u atattamaan ambulaansiittiin mana qorichaa geessuuf caasaan fayyaa ganda keessa hin jiru wanta ta'eef maaltu ta'ee isheenis mucaa garaa keessatti du'e sana duukaa gara du'uutti deemte jechuudha. Akkuma kana dubartiin kan biraallee qoricha fudhattee mucaan dhalates du'e isheenis duute. Mucaan ergi dhalatee garaa keessaa bahee du'e dhiibbaa qorichichaati jechuu dandeenya. Dubartiin sun garuu haftee jiraachuu dandeessi turte. Sababiin isaa otuu yaala ga'an argatte ta'e naannoo mana qorichaa jirti ta'e ergi nagaa deessee mucaan adu'u isheen dhimmi duufu jiru yookiin dhiigatu dhangala'ee duute yookiin immoo kunuunsa ishee barbaachisu dhabdee duute jechuudha. So maaliidha waan xinnoo ittiin fayyuu danda'uuniti dhumaa jirutu dhukkuba dhumnaa olii waan dhuguma nama fixu ta'ee sin gaddisiisu garuu waan salphaa naannoo isaatti argachuu danda'u sadarkaa addunyaatti immoo qoricha tola laatamu qorichi bookee busaan gurguramu sadarkaa addunyaatti gurguramu akka qoricha HIV tola laatama biyya keenyatti garuu maallaqumaan iyyuu dhibee. Maallaqa isaan waan ittiin bitatu dhabeetu du'aa jira gaa kun taatee dhugaa hawaasa achi jiru nutti dubbateera gaa. Qorichi asitti qarshii 20 ture achitti 1000 wayii naan jette. Biyyi kun biyyuma maqaadhaaf biyya tokko keessa jira biyyuma tokko jennee haa yaamnu seerri asitti hojjetu achitti hojjechuu dhiisuuf hojjechuusaa hawwanni irraa beeku hin jiru. Garuu waan kaname hawaasa gaafa gaafattu. Yookiin immoo qaamoti dhimmi kun ilaallatu warri bulchitoota aanaa fa'aa isin bira jiran yeroo sana isin wajjin nama ramadatanii illee deemaa jiran waan ta'eef tarii akka carraa waan argatte haasofsiiste qabdaa maaf akkana ta'e onni jettu wayii yoo immoo hin taane akkuma ofii keetii yaaddutti akka namaatti nama tokko dhaqee waan kana bakka sanatti taatee kana argeetti mee maal naan jetta kanarratti. Tole ulfaadhu ani gaa akka carraa ta'e kanaan dura yeroo dheeraa miidiyaa irra hojjechaa ture wanta ta'eefi waan akkasii badaa biraan darbu qaawwa akkasii yeroo argu namoota naannaa sofsiisa kallattiidhaan itti gaafatama buufata itti gaafatama waajjira fayyaa kan aanaas namoota waajjira sana keessaas hojjetan gaafadheera waan laman gaafadhe tokko faarmaasiima keessaatii tokko buufata kiliinikii dhuunfaa keessaa faarmaasiima noormaaliitu jira seera biyya kanaatti dhowwaadha.
kliniki keessatti farmaasiin qoricha gurguratu kliniikiin kliniikiidha farmaasiin immoo kan dibayidha meetira hagate haga meetira dibba koyyo irraa fagaachuu qaba akka seera keessa miti gargariyyuu fagaachuu dura jiraata achuma keessaa qabu hundumtu lammaffaa ajaja waraqataa malee gurguratu gaaffii kanan kaase maaliif kun taa'ee baay'eensaa ergi rakkinni kun uumameeti baname jedhan maaliif to'achuu hin dandeenye jennaan caasama seeraa amma kana to'achuu danda'u yoo hin qabnu baay'eensa ergi caasaan kun diigamee rakkinni nageenyaa sun nu mudateeti baname wanta ta'eefi soo otuma beettanii callistan yoonnaan beenna garuu waan goonu hin qabnu ammoo kana iyyuu immoo tajaajila isaan tulaachaa jira hawaasa isaan irraa tajaajila argachaa jira wanta ta'eef waan goonu hin qabnu waa'ee gatii kanaa itti kaaseeraan kan du'aa jiru sanyii lammiisaati dawaa finfinneedha hin gurguramne isa iyyuu immoo warri dhuunfaa dhoosanii yoo gurguratanii qarshii 20 isaa gadiis argachuu dandeessa yeroo jilmaadhaan bittu isaa gadi hin gurguramu bitatee addanatti dhufee 1,200 yeroo gurguratu maaliif to'achuu hin dandeessanennaan isuma kanayyuu immoo hawaasii argatu jennee callisne kanayyuu hin argatu akka mootummaatti dhiyeessiin hin jiru dhiyeessuu hin dandeenyu wanta ta'eef kanuma yoo argatu jennee kan callisne kan jedhan deebiin haalaatan malee kanarratti gaaffii kaaseera. Tole fayyaa ta'e dhugaadhumatti ulfaadhu yaadan silaa. Kaasuu barbaade atuyyuu dursitee naa kaasaa jirta gara magaala buufata fayyaa onattii sanarraa gara bakka silaa namuyyuu dhaquun rakkisaa ta'e itti deemne naan jette oggaachi keessa noo maaltu si mudateme. Wanti nu mudate jiru wanti nu mudate namoonni dinqisiifachuu isaaniiti baay'ee dinqisiifatan tokko konkolaataa akkasii agarree hin beeknu lammaffaa immoo ergi rakkinni sun uumame kan mootummaa isa ta'u. Kan dhuunfaas konkolaataan akkasii kanarraa hin socho'u wanta ta'eef akkamitti cabsitanii dhuftanii isa jedhu dinqisiifachuu namootaati haala wanti addaan jiru akkuma isin jedhe egaa uummati akka wantoonni waan guddaa tokko foonee dhannetti kan inni nusumatee gammadee hojjetoonni buufata fayyaa sanaa baay'ee mirqaanani sababiin isaa waan hawaasatti laatan hin qabani buufata fayyaa guunfii jedhamu nuyi dhanne sana gaafa sanayyuu kan kaardii baafatanii jiran nama 500 oli guyyaatti garuu. Laabiraatoorii teekinishaanii tokkotu jira faarmaasistii tokkotu jira neersii tokkotu jira kan nuyi asoosiifne itti gaafatamaa kan kutaa mana qorichaati faarmaasistii jirudha kan nuyi asoosiifne guyyaatti yoo baay'ee dafqanii hojjetan nama 180 yaalama nama 500 keessa yaalii ilaalu bookee musaa yeroo nama laatu sammuu litti ajjeechi warri kaardiin baafatan jiran hiriira irraa lakkoofsan qaban kan kaardii baafate gara nama 500 sana keessaati nama 180 duwwaatu. Dhiigisaa ilaalamee dawaa argachuu danda'a yoo dawaan jiraate sayyuu dhiigisaa ilaalamee daa'imni akka jirtutti achitti kukkuftee jirtu sun daa'ima dabalata nyaataa barbaadaniidha otuma maatiin isaanii qabaateeyyuu dhukkubni sun miidheera wanta ta'eef nyaata dabalataa daa'ima barbaadaniidha qorichumtinni kan bookee buusaa kun immoo inni kan nama guddaa daa'imaaf hin tajaajilu nama kan nama guddaa foonee dhanne nyaata dabalataa kan daa'imni foonee dhanne malee inni iyyuu hin tajaajilu tokkitti jirti maayikirooskoppii tokkittiitu jirti. Laabiraatoorii teekinishaaniin sun dafqee ofirra kutee guyyaatti amma dhiyee sa'aatii tokkotti nama meeqa tajaajila nama 180 tajaajila inni kaan achuma olii bula tarii intalli tokko achirratti yeroo isheen haasoftu agarteetta dhukkufadhee dhufeen yaala barbaacha dhufeen abee jetteetu maal jettee dheettamu. Farra laalaanaa waraanuudhaa jedhaniin naannoo didee jette otoo ilaalamina waraanuuf jennaan aan didee jette isheen hubannaa qabdi otoo ilaalamee teessite ta'ee dharee sadarkaan dhukkuba maal akka ta'e barame illee immoo waraanamu jettee ogeessi fayyaa sun isheen yaasofte sana wallaalee miti waan godhu gaafa dhabu yeroo namni sardamuti ittiin tursuudhaaf limmoo sana waraana sababiin isaa akkuma isin jedhee aan baadiyyaatti naradhee guddadhee mucaa qotee bulaatis wanta ta'eef waa'ee bookee busaanan beekaa dhukkufadhee sargeera wanta ta'eef yeroo sillaatu walumaa gala yeroo sillaatu. Normaaliin isaa yeroo sillaatu kun immoo gara sammuutti tola deemtii nama sammuudha haala gootii isheen ogeessota fayyaa qomachaa turte ogeessonni fayyaa garuu yeroo nu ilaallu achi fiiganii as fiiganii inni kaan bakkeetti wallaanaa inni kaan kutaajatti wallaanaa akkuma isin jedhe nama 500 ol galmaa'ee jiru kanaa namni sadii maal godhu eeguun tajaajila eenyuun isa inni tokko maatii nama 4 fuudhee dhufee maatii kuna tajaajileedha maatii sana tajaajilee achi as deebi'utti maatiin biraan sardama waan humna nama oliiti gaafa sardamanitti sana godhu kanaaf olumaa gala. Uummati akkaataan itti egaa dhuguma immoo sana booddee bilbilee yeroo ilaalu guyyaa sadi guyyaa afur qorichi nuuf fuunee dhanne buufata fayyaa nuyi lamaan dhannes hospitaala begiis buufata fayyaa begiis qoricha nuuf fuunee dhanne tajaajilaa ture. Nuyi humna muraasaan deemne akkuma isin jedhe cabsinee dhannee mati haala naannoo sana dhaquun akka danda'amu cabsinee hawaasatti agarsiifnannee dhanne malee waan baay'ee fuunee dhanne istiriippii 1,000 nama 2,000 kan gargaaruu danda'u yeroodhaaf gargaaruu danda'u fuunee dhanne isaan garuu akkaataa guddaatti ifin itti gaafatama waajjira fayyaa kan hospitaalaa yeroo jalqabaaf namoonni dhufanii afa gaaffii godhanii deebi'uudha ala
waharkatti qabatanii kan dhuftan isinii so nama 2020 bara arguutaniittu jedhanii baay'een goladeeffatanii sanaan guyyaa sadii guyyaa afur ta'aa jedhanii egaa rakkinni guddaan jiru maaliidhaa uummati hizimata rakkinni biraan jiru baadiyyaa keessa rakkinni biraan jiru nagaa si gaafatee si dabarsa karaa si agarsiisi dabarsa shakkiin tokko hin jiru waan sodaattu hin qabdu lafa rakkina jira immoo qaama nageenyaatu jira sakkataanis dabarsu hin deemta. Kana alaan amma deemee deebi'etti achi dabarree kiilomeetirii baadiyyaa sana keessa amma deemnee deebinetti wanti tokko wanti nu mudate hin jiru rakkinni biraas hin jiru uummata immoo gammadee masis mataqaa waan isa tajaajilu fuudhee itti wanta ta'eef. Kanaafuu hololumaan iyyuu uummanni sun ammaayyuu dararaan hagana ga'u irratti dhaqqabee sagalee dhabee nama isaaf birmatu dhabee mootummaas ta'ee waldaaleen miti mootummaa waldaaleen gargaarsa irratti hojjetan hunduyyuu. Callisuun hololuma callisee sooshaal miidiyaa fi akkasumaan qilleensa irratti odeeffamu sababa godhataniiti malee hawaasa kana gargaaruun ni danda'ama isa jedhu jala sararte naa kaaste fayyaa ta'e. Mee gara qabxii itti aanutti ni ce'a. Waldaan tokko jira waldaan gargaarsa waldaan hakimoota Oromiyaa jedhu. Waldaan kun yeroo adda addaatti bakkoota akka kanaa. Deemanii akka yaala godhan faadhayyuu miidiyaalee irraa arga. Waldaaleen kun faan hakimoonni of kennuun bakka kanaa dhaqanii hawaasa sana hawaasa akka miidhamaa jiru kana akka gargaaranii fi waldaaleen kun of kennanii akka isaan bakka kana dhaqaniif mee ati dhaamsi ati isaaniif illee gootu yoo jiraate carraadhuma kanatti fayyadamte. Tole ulfaatu gaaffii bareedaa kaafte waldaan kun jira. Waldaa kana wajjin akka dhaabbata wal gargaarsa Oromoo akka horaatti amma walitti dhufeenya gaarii humnee wajjin iyyuu gamtaa tokko godhannee socho'aa jirra. Gara jalqabaas egaa rakkina naannoo sana jiru kan suuraadhaan akka saaxilamu ta'ee fi daataa naannoo sanatti rakkina ta'aa jiru kan akka inni miidiyaa irra oolu godhes isaani qabu namoota akka odeeffannoo nuu laatanitti almoost gara nama 6,000 ta'an miseensa qabu jarri kun. Namoota tola ooltummaadhaan dhaqanii tajaajiluu barbaadan hin qabuudhaan. Garuu maaltu ture fakkeenyaaf gaafa asii kaanuuni isaan keessaa yoo nama fudhannee deemuudhaaf turre isaanis reefa dandamatanii ka'anii humna godhatanii ijaaramanii reefa ba'aa jiru. Iddoo lafa fagoo akkasiiti immoo caasaa ijaarame dhabuu danda'u caasaa nuu laadhaanii turre nama gimbiirra jiru tokko nuu laatanii namni gimbiirra jiru sun quunnamnee dilbatasii. Begii nama jiru hin beeku nuun jedhe gaafa sana caasaa kenna keessaa begii namarra jiru amma yaadu dhiyaamasiin ilaallu hin qabu jedhe galgala argina joogeenyee immoo isin duukaa deemuun barbaada jedhan immoo isa bira dabarree turre. Maaltu jechuu barbaadeen of laatuudha dhaqanii tajaajiluudhaaf garuu maaltu jira dawaan wanti quubsaan wanti ga'an jiraachuu bira jiraata amma fakkeenyaaf akkuma isin jedhe maayikirooskoppiin hin jiru. Jarri kun yoo dhaqanii waa ittiin hojii hojjetan jiraachuu danda'u bira jiraata siluma saayyuu aanaan begii buufata fayyaa. Beekiif qondaalli aanaan lama buufata fayyaa shanii fi hospitaala beekii sana duwwaa qabu warra iddoo baadiyyaa irra jiran keessaa amma akkuma jedhee wanti hundumtuu barbadaa'eera hin jiru kanaaf dhaqanii waa itti yaalan hin qaba wanta ta'eef asumaan iyyuu waan dabarsuu barbaadu amma dawaa duwwaa miti kan barbaachisu yeroo sana yuuziin dasroo teesti gootee dhibee sana ittiin bartee yeroo sana gattee nama tokko ittiin tajaajiltee gattee kan ittiin rakkina nama sana qoricha laachuu fi dandeessu dawaa laachuu fi dandeessu jira. Meeshaan jira. Meeshaa sana amma warri dhaqan illee dawaadha wajjin hin fudhatan yoo dhaqan ogeessi fayyaa achi jiru illee lafa buufati fayyaa saamane kana lafa hospitaalli hin jirre baadiyyaa isaa keessa deemee dhaqee meeshaa fudhatee dhaqeennaa waan sana nama tajaajilu danda'a. Dawaa gurguddootti fudhatee dhaqaa sana booddee dhaqee teessu godhee yeroo sana agarsiifti sadarkaa isaas maal isaas hin himti dhibee sanas hin himti yeroo sanatti dhaabbatee namootaaf dawaa sana laatee deebi'uu danda'a. Isuma nuyi amma geessine kanayyuu kan tajaajilaa jiran warratti jiran miti. Dooktar Abulus kan jedhamu addana hospitaala Pheexroosii kan hojjetu dhalataa naannoo Beejii ijoollee walitti ijaaree gara ijoollee nama shanii immoo nama jahaa fuudhee dhaqee hojii mootummaa hojii diinee isaanii dhaabanii almoos kudharfan tokko ta'uu danda'uuf jedhu ergi achi taa'anii baadiyyaa deemee kan tajaajilaa laachaa jiru yuu isaani. Isaan egaa immoo waldaa hakimoota yookiin immoo waldaa ogeessota fayyaa Oromiyaa keessa miti waliin isaanii dhalataa achiitu wal ijaaree deemee gaafa wal ijaaranii deemanii boba'aatti guuttatanii. Waldaa makaaneessus sana dursee achi jirutu konkolaataa kan daaskilaatee fi konkolaataa sanaan baadiyyaa keessa socho'u dawaan hidhannee ilaallayyuu hojiitti akka jijjiiramuuf kan ittiin deemanii nama yaalaa jiran jiru. Kanaaf yoo dhaqan hawaasiin simata isaan ijjiinis akka dhaqanii tajaajilanitti wajjin hojii hojjechaa jirra maallaqa sassaabamaa jira.
مالك غافا ارغامي دوان كنورو بيتامو اكو زلا كافته كرا قلمو لغاس اما وانتي سمونا ما كيسا تنوشي اما كنوان تبد اي بو سوبر بادو ان كافته دين يا دي دري اما بيجيف قندالتو دو ميديا رولي فاربون فما اساجر ركنه ولو ما غلا لتاول لغا لتاول لغا يتون لالو اسابي جنبي جلا كيلومتري صدوم ما غالانجرتو سركالت اورنات تو كفارا ما بوكي وساتي جنبي جلا كيلومتري صدوم almost hospital ni ayra te gadira bra la tu di sera chu dandis sere jiru la ga juhum kuma sa ku fato ta boke musab dandis giro la musadi tiga batama hospital university dan bedollo rawti ni wolga isti gege kan ira dimo kan ratti ta yajila chaala kan sa la ta jira ne di ba ma boke busa kan ta yajila sa kan abani sadar ka dan bedollo te chu dan bedollo du wan sadi boke busa kan dan bedollo magaran dan bedollo boke du wan sadi كلمه لغا كي ساتي انا انشن ول ما قالو وير ربو كي بوسا كان وير رميرا كون دال دبلتي غدامي دبلتي غاو قبي دبلتي ورون كسكس دالي ساتي ودال لو ابرا دبلتي وركون انا انشن بو كي بوسا كان ميدني غنبي جلا سنجدي با ول لغا كي ساتي في مولتي قرار دي ميرمو غافچا دي مير انا منسبو انا قلتو كارا انا لتاسبو انا بوجي انا نجو غوتمان كان ميدني نوت يرو ادنا دي دوا كون دي مو في كينيا في بيلاتي دوبرتي توكو بوسار اندوتي دوغاي غور ريدوبر نيوچو كانا كل ما غدا قلمو لغا فليتو لغا غوتو ما ويرريتو ومتا فيت اجرا توكو لولا كيس وان تراني بيجيف قندالي دوانز نانو سنجرو انت كانساني دوماتين سانيت نو شوان دبل بي 40 فمي هيمامي لما فام وسانت يرا ميري ارغتي غدي فما جرا كانا في غدني لمانو يرتنا غدا كيس جيروچو ولما غدا ويرري بوساكوني ولغا غوتو ما متيو نيجرا اسرا يو دربي ولغا بها اتشيو موچي بدلي دافي غدنيلو ابابور كيستيلي اكامو لاچاجرو ميديا لي را نيجرا فياتي الفادو كناف مي غافي كيني غغبا ابسادينا حواسني الدنيا اما كانا طيه فنو لاتي في اكوجتوف ونيسن غوتان كوني وانغاريد me gafit umra wan achiti kakasa turame sanerani tokosi kasa karatin boken busa dabam sifa mukesa inni tokko qoricha bifudan wajri fayya godina jalqamne jirra yero amma kana bifa farra boke busa kana mana mana ratti bifame kan jedamu jalqamne jirra jeda me wan kana taajjabdani tu akkamitti hawaasni maal isiniif kaase yo hawaasa gaafatti dhaatani jettano wanni argitan wanni taajjabda yo jiraate kanarratti maalna jette ten fayyate maratti makaafta dene gaatu ranisi amma tokko yoyi amma waya bidda amsu ti qalbiin nama qabame jira buura rakkina kana qabamsi sunu moosa kan wan jiru namni asaa jiru jira odefas no ma isaati amma asofte di nulatani tanan bulchi sa anas tigabatamani imma wajira kaya anas worren kanis oge somi sakasmati no kasani yo ganda begin qabdu ganda afurtani shangesati ganda sagalke satti biha gegesani ganda sagalke satti ganda afurtani shangesa gabasa san nulatani yo wanti chu gata yu ganda afurtami shanke saati ganda sagalke satechuni dibanta lamanto wolu magala inniyu worra bayetina maati nanno magala bege jiranida worri dori moti rajiran yero wori tabu insa hamange gefa mesnas buqati lati gefa me gara bamba sit gara asosat qedi sani bakatani qetu fo baset qe qorro qe sit qe rakkinu huma met de wori debi ani do fagor wori jirani biva sanabtantina enni kambran amma rakkimo gudda sile sayu kanune bifan sunna abatu sa tokka sadana fandar bani folit bi sene genyar kan lamma fa agobari ummati du fa yadamu bariya muta no sa sunna abatu sa so amma namon qamni dimi sala latu abidda kana dabsa namo to radibe kana qabamanif qoritta geesi surat ojjecha namon wori kana kan qabamnef ibe ngungar male kan babalernef wolcino wanti de misun rajirato enni guddan bifan sun rakkon kam yo tigabatamaan waajira fayyaa kan oromiyaa sa ta'u kan federaalaas bifattiin utum si waqabaate dargaggoota leenjifnee fuunee dhamne sababiin isaa ammaa bookee bufaa biifuun bishaan isaa biifuun ogeessa fayyaan barbaadu corraqaa balbala namaa irratti kuufame cabsanii akka inni yaa'u gochuun ogeessa fayyaan barbaadu humna namaa duwwaa barbaada
Muna dergaggoota. Dhattee agoobara raabsiteefi akka inni siree isaatti haguuggatee bookeen busaa kun galgala isa hin ciniinne sababiin isaa halkanammaatti wanta akka isa hin ciniinne godhanii ittumanii leenjisuun ogeessa fayyaa barbaada. Qaama kamiyyuu leenjifteefi dhattee fudhattee dhaquu dandeessa. Dhalatamaa naannoo sanaas haa ta'u iddoo biraatis. Dargaggoota leenjisne kanarratti hojii hojjechuu dandeenya. Kun lamaan garuu qoricha amma dhukkufataaf dhaqu wajjiniin wal cina. Waa'een qoricha biifanii ittiin bookee busaa kun akka isheen babal'anne gochuuf waa'een agogora namaa jechuudha. Dhukkubumti kunuuyyuu akka darbeen tamsaasisaa akka hin babal'anneefuuyyuu. Gochuudhaaf qoricha kanaa biifuun lafanni argamittis lafanni itti argamitti biifuun lammaffaa immoo agogora uummataan gahu irratti hojjechuun isa yeroon itti laatamnedha ammayyuu dirqama kun. Kanaaf biifaa jalqabnee irraa nuun jedhanii garuu muraasa. Otuma jalqaban yoo ta'eyyuu muraasa. Maal jennaan gaafannee irraa hin qaban. Qoricha dubbifamaa keemikaala isaatiin jiru. Keemikaala isaatiin jiru. Agoobara gaafanneerra hin jiru. Bulchiisi aanaa naannoo sanaa immoo waan hin jirre waan godhuun qabu. Waan tokko tokko waama qajeelaa yoo yaadne gaariidha. Sadarkaa bulchiisa aanaatti oomishuus hin danda'anii, bajeeta isaanii bituus hin danda'anii yookiin mootummaa federaalaatu deeggiraa yookiin sadarkaa biiroo fayyaa mootummaa Oromiyaatti irratti hojjetamuutu irra jiraata yookiin jaarmiyaa gargaarsa sadarkaa addunyaatti hojjetamuutu irra jiraata irraa kan hafe namni keemikaalli kun biifamuutu irra jiraata agoobara kan argachuutu irra jiraata kun itti yaadamuutu irra jiraata jedhaan garuu nama leenjiftee jirti kanaaf furmaata lafa kaa'uun danda'amaa deemaa jira. Kanaafuu ammaayyuu dhaabbileen gargaarsaa amma erga isin deemtaniin booda hedduun deddeemaa jiru gaafa gara sana deemanii waan kana xiyyeeffannoo itti kennanii dawaa biifamus ta'ee. Agobara ummataaf akka laatamutti qabatanii deemuun dirqama akka ta'e jala sarartee naakaasti fayyaa ta'e ulfaadhu xumura irratti waldaalee gargaarsa jiran hundumaaf dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa jechuu kooti. Ummata Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jiran hundaaf waan argite kana akkamitti ummanni kun gargaaramuu akka qabu. Waa hedduu kaasteetta irrattis waan dhugumatti baay'ee keessa nama tuquu danda'u hedduu naa kaaste. Kanaaf immoo uummanni kun gargaaramuu akka qabuudhaaf dhaamsi ati qaamoti aan amma jedhe kanaaf dabarsitu maaltu jira? Maalidha rakkinni jiru amma ani lakkinni lama sadii akka ittiin fufneen barbaada. Tokko amma iyyamee dirmatamuun eegalameera. Dirmatamuun eegalameera. Garuu ammayyuu rakkinni taa'aa jiru maaliidhaa? Dawaan naquus nyaati naquus magaalaa beekii bu'aa jiru. Namni cabsee deemuu sodaateera. Baadiyyaatti gad darbu. Haalli karaa rakkisaa ta'uu danda'a. Rakkisaa yeroo jedhu konkolaataadhaan galuun rakkisaa ta'uu danda'a. Sababiin isaa akkuma jiru waggaa sadii waggaa afuriif sochiin ture qabbanaadha wanta ta'eefi karaa daandii baadiyyaa caccabaa ta'uu danda'a. Garuu hawaasa kana bira ga'uun irra jiraata. Ijoolleen dhalattoonni achi kanaaf qopheessan immoo jiru konkolaataa mataa isaaniis geessuudhaaf baajaajiidhaan mootorsaayikilii nama geessuudhaaf kan qophaa'an jiru wanta ta'eefi inni amma begii duwwaarratti magaalaa begii duwwaarratti dhaqee gargaarsa hundumtuu harca'u kuni garaagarummaa hawaasa gidduutti suuma imeejii biraas godhata lafa ga'uun irra jiraatu hafeetu odeessa kanaan dura yeroo garaagaraa odeeffamu gara gabaatti dhiyaachuu gara rakkina biraa uuma gaafa tuullaa namaachaa dhufu gara gaafa wanta argame suni tuulamaa dhufuuti hawaasa wal gahiiraa jedhamee gara gurguramutti deema ammas iddoo miidhame gaamaan jiru. Soo dhaabbanni gargaarsaa deeman hundiyyuu iddoo barbaachisaa qoratanii yoon geessan ta'e magaalaa keessa dhaqanii buusanii deebi'u taanaan gargaarsa dhaqee otoo hin ta'in of mul'isuudhaaf suuraa kaasuu dandeenye jechuudha. Ammas nuyi dhannee cabsinee itti agarsiifneerra. Otoo hin deeminaa jedhamu ganda guunfiidhaaf ganda koboriin dhannee geenyee deemne. Ganda 45 nu ga'uu dandeenya ture. Waan fuunee dhannu qabnu iyyuu deebine malee. Waan fuunee dhannu qabnu qoricha keenya muraasaa nyaata keenya muraasaa iyyuu deebine irraa kanaaf. Kanaaf magaalaa biyya keessa illee buqqaan midhaan dhaabannee hirreef si gaddisiisa. Namoota kufuuf akka itti raafamaniif midhaan hirree baadiyyaan isaa mokkam ta'a. Magaalaan biyya keessa ammas kan rakkate. Kanaaf maal jechuu barbaadeen walumaa galaa lafa barbaachisu ga'uu danda'utu irra jiraata. Baay'ee irratti dhimminee hojjechuu danda'u irra jiraata. Akka agugamee jiru miti. Uummati beela'a jira. Rakkina guddaatu jira. Waan butu hin qabu. Akka sila siin jedhe immoo hin beela'a. Maasiisaa keessaa midhaansaa gurguraa jira. Kan baay'ee nama yaaddessuuf nama sodaachisu immoo amma bookeen busaa kun kan isheen ammaatti amma kana nama fixaa jirtuutu bokkaan roobaa jiruuti. Akka seera bookee busaatti immoo bokkaan ergi caame booda ammaatti. Babal'inni isheen naamaan onkoloolessa kana walakkaatii kaaseeti. Kan qabuun hin danda'amne. Sababiin isaa gaafa bokkaan dhaabbatu bishaanni kuufame ciincawutti ka'a. Waa bara huumuutti ka'a. Inni balbala namaarraa inni lagaarraa homuutti ka'a achirratti garmalee warurti sana booddee amma kan baachuu hin dandeenye achi asii sanatti adeemaa jiru malee sana amma argaa jiru miti.
kanaafi dhaabbanni gargaarsaa sadarkaa addunyaa irra jiru uummati oromoo yoo sirriimatti wal dhageenya ta'e jecha waraabnee sheekiin tokko naan jedhan dubbachuu barbaada. Jecha sheekiin tokko naan jedhan galaatiin iyyaa namni sinna koo jiraatedha sanyiitu lafarraa dhumaa jira. Galaatiin iyyaa sanyiitu lafarraa dhumaa jira. Amma waa'ee dhukkubatti fayyadu hin ta'in sanyii dhabaa irraa. Namni tokko erga ijoollee kudhan awwaalee biyya dhiisee baqata. Awwaalee dhiisee baqata. Naannoo jiru dhiisee baqata. Maaliif jira hawaasa keessaa ofiis akka kamitti yaade ofiis akka buddaatti yaade jechuudha. Ijoollee isaa dhabame isaa oole. Soorii. Maal jedhe sheekiin kuni namni sin dhabdoo jiraatan sanyiitu badaa jira jedha. So uummati Oromoo addunyaa irra jiru sanyiitu badaa jira. Amma waa'ee dhukkubatti as gabbeessumaan miti sanyiitu lafarraa badaa jira. Kanaafuu amma dandeenye wal hubannee adeemannuuf hin jedhaani iddoo gammoojjii kamiyyuu dhannee uummata kana gargaaruuf karaa dhaabbata gargaarsaa waraanuu qophaa'uudha. Jaarmiyaan gargaarsaa kam nutti alaatu namni dhuunfaan kamiyyuu nutti alaatu akkuma jedhee gartuu addooyyeedha wajjiniin gartuu haaromsa finfinneedha wajjiniin gartuu gamtaa ogeessota fayyaa oromiyaadha wajjiniinis wal hubannee. Koree gamtaa dhaabbanni socho'aa irraa waldaa wal gargaarsa Oromoo sadarkaa biyyoolessaatti namoota bebbeekamoon kan keessa jiran karaa ogeessaa sanyiin Dr. Daawud fa'aa Dr. Soolan fa'aa ogeessonni fayyaa bebbeekamoon kan keessatti jiran koree biyyoolessaa dhaabnee socho'aa jirra. Kanaaf waan isaan nutti hiixatan amanamummaadhaan biraan geenye saba kana tajaajiluudhaaf sa'aatii 24 qophii irra jirra. Kan hundi bocha barbaada ibsa fayyaa. Tole fayyaa ta'e ulfaadhu wanni naafe jettu yoo jiraate. Carraa kanaanis ooraan suma dhugaatti fayyaa ta'a ulfaadha isiniin jechuun barbaada. Wanni na hafe jettu yoo jiraate yookiin immoo dhaamsi kuni bakka kanatti osoo akkas jettee na gaafattee raatte osoo nan gaafatiin immoo dhimma kanarra tarkaanfanne wanni jettu yoo kan sammuu kee keessatti hafe yoo jiraate ishee irra na buusteetu nagaa walitti dhaabanna. Dhumarratti waan an jechuu barbaadu amma rakkinni amma yeroo dhiyaasitti mudachaa jiru waan hundumaa fuunee siyaasessineetu biizinesii godhanna. Waan hundumaa fuunee siyaasessinee biizinesii godhanna. Amma Oromoon kan yaadu irra jiraatu dhaloota itti fufsiisudha. Isa amma. Siyaasa godhachuun nurra hin jiraatu. Nama ittiin rukutuunis nurra hin jiraatu. Qaama biraa ittiin rukutuunis nurra hin jiraatu. Badiin dalagameeraa eeyyee jala murreetti walii galla. Eenyutu dalage amma yeroo isaa miti. Amma miti yeroo isaa yeroo inni ka'u. Rakkinni kun saba akka mudatuuf eenyutu godhe amma eenyutu yeroo quba qabnu miti maaliif yoo uummati jiraateeti keenya waliin haasofne eenyutu kana godhe eenyutu itti gaafatamaa eenyutu gaafatama kanaa fudhatee kanaaf adabamaa isa jiru boru kaafna wanta ta'eef maal jechuu barbaadeen beelaa siyaasan godhannu rakkina siyaasan godhannu eenyuyyuu badii haa dalagu qaamni kamiyyuu badii haa dalagu dhaloonni itti fufee jiraachuu irra jiraate wanta ta'eef maanaa laadhachuu barbaada uummata oromootti sadarkaa addunyaarra kan jiru amma waa'ee. Ilaalcha siyaasa keenyaa isa qabnu isa deeggaru dhiifnee waa'ee uummata lixa Oromiyaa irra jiru akka inni sanyiin isaa jiraatu gochuu irratti otoo irratti duula geggeessinee gaariidha jechuun barbaada. Suuraa tokko fuunee isheetti waa maxxansinee siyaasa godhannee ittiin kana rukutuuf ittiin kana godhutu dhagaa godhachuu danda'u nurra jiraatu. Suuraa nama beela'ee dhagaan godhatinaan jira. Suuraa nama dhukkufatee siree irra ciisaa jiru dhagaa godhatanii ittiin waliin rukutina. Dura namni sana jiraatu nama sana dura lubbuudhaan jiraachifna. Erginni lubbuudhaan jiraateeti isa geggeessina wanta ta'eef isa bushuuf jenna wanta ta'eef erginni lubbuudhaan jiraata. Sababiin isaan noo du'aa jira maaliif dhagaa walitti darbanna? Inni nuun geggeessina noo du'aa jira boree hin geggeessu kanan ilaalcha siyaasaa kan biraa qabutti dhagaa darbadha. Kanaaf namoota lubbuudhaan jiraachisuu lubbuudhaan akka itti fufu gochuu irratti waliin haa duulluun jedha. Kunsila jedhee irra deebi'ee waldaa wal gargaarsa Oromoo oraanii kallattii kamiiniyyuu yeroo kamiiyyuu dhannee saba kana tajaajiluudhaaf qophiidha wanta ta'eef nuu cina dhaabbatanii akkasaan nu tajaajilan ammas irra deebi'ee dhaamsa dabarfachuu barbaada. Atis carraa kana laattee iyyi keenya kun gurra uummata Oromoo akka ga'u carraa nu laachuu keetiif baay'ee ulfaadhuun jedha. Egaan hordoftoota keenya turtii haga ammaatti nu waliin turtaniin haala lixa Oromiyaa keessa jiru maal akka ta'e hubattaniittu jedheen abdadha. Turtii haga ammaa obsitanii nu faana turuu keessaniif maqaa SNN'tiin fayyaa taa'a ulfaadhaan jedha. Qophiin har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Bakka dhaloota koo ammallee jiidhee jiituu yaa Oromiyaa.